Nagaa Waaqayyoo nama hundaaf haa ta'u akkam jirtu ani nagaa koo galata Waaqayyoo mee viidiyoo tokko dhaggeeffannee walitti haa deebinu. Gootanii barsiisaa kamiif akkas gootanii minaamina jettan. Ila ani qarshii naa kaffala isin jennuu barbaada. Sagaleen kun kan obboleetti keenya siifanidha kan isin suuraa ishee argaa jirtan kanaadha. Egaa sagaleen kuni dogoggoraan akka dubbatame isheen iyyuu dogoggora ta'uu isaanii beekti garuu viidiyoo hojjedhuuti sirreessi jennaan diddee jirti. Duraan gara musliimaa deemtee turte yeroo sana kan dubbatteedha. Amma deebitee jirti garuu dogoggora akka ta'e sirreessi jedhee itti himeen ture. Hin sirreessine tarii immoo dhuguma nyaatee jira gammee maqaa dhaadhee birrii erga yoo jette amma sirra deebitee ragaadhaan nama mirkaneessuu dandeessi. Siifan anaan maqaa dhaadhee gammeedhaaf jettee qarshii tokko kan argine waaqef namas ragaa nan qaba waan ta'eedhaaf jechuudha. Kanaaf akkasitti hubadhaa. Egaa akkuma isin dhageessanii sagaleen kun TikTok irra olii gad deemuun isaa tureera keessumaayyuu ani dhimma kana tuffadhee dhiiseera. Ijoolleen reefuu TikTokii dhufan waliin barataa jirru mootarii wanti kun haaraa isinitti taasa jedhu yaadachaa ifa isinii gochuudhaafani. Kanaaf yaada koo kana namoota hundumaan biraan akkanaa geessan sheerii akkanaa gootan jaalala waaqayyootiin isin gaafadha jechuudha. Dhimmi isaa maal ture? Akkuma isin beektanii TikTokii kanarratti barsiisaa turuun kun ni yaadatama gama telegiraamiidhaanis jechuudha. An kana gaafan godhu qacaramee yookiis immoo birrii gaafadhee miti jechuudha. Ayyaanni waaqayyoonaaf baay'atee jennaan qooda lubbuun baduudha kanan barsiisaa ture jechuudha. Namoonni gaafa nagaa turan, gaafa nu wajjin baratan, gaafa tokkummaa keessatti namni wantoota garaagaraatiin ni hirmaata. Namoota rakkatan, namoota buqqaan, lolli garaagaraa yeroo mudatutti deeggarsaaf namoonni birrii walitti qabataa turaniiru jechuudha. Akkuma kana namoonni maatii isaaniidhaaf birrii erguudhaaf akkaawuntii qofa fayyadamaa turaniiru. Asitti isin argitan suni isa kanaadha jechuudha. Namoota deeggaruudhaaf, namoota rakkatan, namoota dhibaman gargaaruudhaaf, maatii isaaniidhaaf yeroo isaaniitti akkaawuntii qofa fayyadamanii birrii ergaa turaniiru jechuudha. Egaa asitti isin argitan kun isa kanaadhaan guyyaa tokko birrii nama gaafadheeyyuu hin beeku. Ammas akkuma isin beektan ani barsiisaadha. Kan hojii ofii kootiin hin qaba, waaqayyo na gargaare. Ani ofii kootiin of biraa hin deeggara. Kadhattuu miti. Namoonni gaafa ragaadhaan mo'aman wanta ati gaafatuuf gaafa deebii dhabanii gaafa buqqoon isaanii bakkee bahu karaa ittiin maqaa si balleessan, karaa ittiin maqaa gadi bu'eessan barbaadu jechuudha. Kun immoo hin hojjetu. Nuti ammas taanaan boriis soba gadi baasuun barsiisuun ittuma fufaa isin immoo deemaa viidiyoo waraabaa. Kanaaf garuu keessumaa ijoolleen keenya kiristiyaanaa sirriitti akkasiin na hubattan an guyyaa tokko birrii nama kadhadhee hin beeku. Guyyaa tokko. Namoonni fedhii isaaniitiin nama gargaaruudhaaf gaafa namoota gargaaran immoo keessumaa obboleettiin keenya siifan jimmaa jalqaba nama nagaa turte. Baasii gara jalqabaa sana akkaawuntiin namoonni birriitti namoota deeggaraa turan kan kooyyuun turre. Isheen garuu kadhattee kan keerratti ni ergaati immoo ni dabarsita. Achumaanis qarshii daataa muraasan siif ergaa jettee turte. Kadhattee osoo hin didu qarshii muraasa ergite sana keessaa immoo qarshii muraasa ofii hambifadhu jettee turte jechuudha. Sun immoo ani ishee kadhadhee miti isheetu na kadhateedha jechuudha. Kanaaf akkasiin hubattanidha. Waaqayyo isin eebbisu.